Faaxeen quba qabdi, duraanis Faaxee quba qabdi. Akka Abraahim fuudhes hin dhooysin. Silaa arra dhuftee jajjabeessuu qabda malee dhuftee tana gubbaadhaan madaa madaarraan madaa ida'uu hin qabdu jechuudha. Tamaam, arra sayyuutii ati nuti si jaalata, inni waan fedhe je'ullee jettee fi qabuu qabda. Bilqiisa waan hin taane waan hin jeeniititi duraan eessa kutte kan isiin roorfama jirtu kana Faaxeen siin tuma maal maal jechuu jirtu jechuudha. Asii kan birraan fattaala wayii si keessaa baasuu deeme. Ee, dhugaadha, keessaa hin baasuu deeme. Intala tuman tanaatu intala Oromooti. Na harkaa taateetti, isiinuu harkaa taate, dhugaadha. Eegaa. Waada seegalatiin ture. Iddoo san sin garsiisaa irratti namni waada namaa galee waada san bakkaan hin guunne namaa miti. Namallee hin kabaju, walaa rabbiifillee waan takka hin godhu jechuudha. Waada jechuun safaaxaan taane. Faaxee asumaaniin dhaamsa dhaamaaf. Faaxee, dubbii hin taane jirta. Ilmoo teeniin fuudhaa, ilmoo namaa haddaduu dhiisi, Iftuu haddaduu dhiisi. Tamaam, Abraahimis hin dhoysin, fuudhee jira, atis quba qabdaan sana. Yaa michoo, daawwattootaan na gaafachuu jira. Daruuri as baatee viidiyoo kana birraa wajjin martu. Akkanaa wajjin martu fadhannaa. Wallaahi yaa Iftuu teenya, dalagaa irraa boonatti hin dhiisanii yoo iida booda malee taate naa itti na daafaa Bareeda. iidaa jirra. Bareeda. Akkasitti lakkoofsa sirraa fuudheetiin ture. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oroo TV, yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu, duraan dursinee salaamtaanni keenya onnee irraa burqe isin bira haa ga'u isiniin jenna. Iftuu, salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee, hordoftootaa fi kabajamtoota Birraa Orootiif, akkam nagaya? Fayya qabdanii jirtanii? Warreen birraan hamaadhaa, birratti hin dhiyaatinii, birraa wajjin deeminii, birraa wajjin nyaatinii, birraa wajjin dhuginii, firraa eegii jechaa jiran, warra komantiin na jala jiruu fi warreen itti saalaan jirus hedduu jira. Laakiin warreen miilaan lafaa dhufee naan jechu jirus hedduu jira. An Iftuu teenya, an hammeenya tokkollee siin qabu. An duraanis waan kana sii fi duniyaatu wajji nyaattanii, wajji waan wajji turtanii, sanumaa walitti isin araarsuu deema. An atii fi isin hundinuu ija bitaa ija mirgaa. An wanni na aarsu jiru ummanni waan biraa waan biraa fudhate. An miciyyoo waa taate san ta ilmoo namaati san nagarsiisattiin jira malee ani arraan tana boolla keessa siin dhiisa. Hogguu tana bii dhufte taasaa tana bii dhufte taasaa baneeftii jana. Amma bikka kana keessatti Faaxeen akkanatti ilmoodhaan seelaa fuudha jettee si dhaadachuu jirti. Tamaam, sii gala. Suma qofaa miti bara. Dhaggeeffadhu. Yoon baanziina si naqee sin gubee naan jette. Wanni kanaaf nun Komantii daleedu. irratti. Wanni kanaaf nun daleedu, Iftuu teenya. Maal ni beektaa? An wanni hin deemu jiruuf dhiigni isin tumtaniis dhiiga ilmoo namaati, intala Oromoo takka eessa keessanidha. San ammallee atillee galatoominatti dawwaltee bar nattu na yaamte arbee. Dawwaltee miciyoodhaa siin garsaa feete birraa saniif natti aaru jirta. Hoon naan jettee jechuu. Tanumaafuu dura galatoomi. An waan takka hammeensitti hin qabu. An tiif duniyaa isin inshallah isin jidduu hin fixa. Tamaam. An duniyaa keessaa itti miti. Almas yoo duniyaan nama waa beeku taate, har'aas borus duniyaan obboleettii tiyya. Maasha Allah. Maaliin jaa, an amma hiccitii takka taniin abdiif baaftee na komachuu jiran san hiccitii san baasuudhaaf hordoftoota kiyyan irratti hin duulinaadha. Abdi sanii miti, yaani waan biraatu, yaani yoo hamtuu qaceeloo wal godhan duniyaa fi inni ni hima. Maaliif waa'ee nageenya isaanii fadhuuf hin hima. Namni waa nama dhooysu walitti hin fayyu. Namni san an akka isaa waliif fayyan, akka isaa walitti haaramanii fi jecha sanis ji'e malee mush addaan fageessuuf miti. Ammas waan takka ta'e isaan na komachuu jedhanii jira. Maaliif abdii waan hin gaafa abdii dhufeen himeettu san amma maan himnee na jechaa jiran. Atillee nama dubbisa wayii beekta. Anaa fi Rabbi qofaa beeka. Abdi gaafa mana isaa gale isaa fi gammachuu duniyaa waliin arkeen hima. Maasha Allah. Takka lammaffaa yoo mana kiyya dhufe dubbii sanumaan hima. Eeywa, Rabbi kheyr yaa godhu inshallah. Amma ati kanaan jettetti an abdiis waan isaan qabu naan jetteensa. Akkasuma naan jetteensa. Galatoomi takkanaati. Ani wanni akkanatti lubbuura si dhaabbaa jiruuf hammeenyaa miti. Hordoftoonnis ilmoo tuman san jehu jiran, ilmoon namaa beekadhu, ilmoo namaati, intala Oromooti. Tanaafin si cinqu jira malee ati tana nagarsiisi. Tawaallaa tafaateetis garuu. Akkasuma waada seegalatiin ture. Iddoo san sin garsiisaa irratti namni waada namaa galee waada san bakkaan hin guunne namaa miti. Namallee hin kabaju, walaa rabbiifillee waan takka hin godhu jechuudha. Waada jechuun safaaxaan taane barbaadeetiin nama dalagaa isii naqe hunda iyyaafadhe. Dallaala tokko akkanaaf akkaan na naqee dalagaa, laakiin baatii meeqaaf nu oofanii, amma waqtiin tun iidaa iidaas deemaa, iida booda malee hin bahuu, na arkachuu hin dandeessu na jette. Amma Yaa telefoona. michoo, daawwattootaan na gaafachuu jira. Daruuri as baatee viidiyoo kana birraa wajjin martu akkanaa wajjin martu fadhannaa. Wallaahi yaa Iftuu teenya, dalagaa irraa boonatti hin dhiisanii yoo iida booda malee taate naa itti na daafaa Bareeda. iidaa jirra. Bareeda. Akkasitti lakkoofsa sirraa fuudheetiin ture. Ati Yoo duraan dubbisuu feete ammaa irratti dawwala, amma waqtiin tun illee dabartee jirti. Mee ati Yoo mee ammoo mee ammoo irratti waliin dubbisuu illee niin fedha. Maal ni beektaa? An ilaale, yaa Iftu teenya, ani ilma namaa keessaa fudhala roorroo isiin fedha. Wanni akkanatti duniyaa sii fi duniyaa akkanatti waan isin irra jiru jiruuf haqa yoo barbaadu taate, ilmoon wanni tun ilmoo dhalaati. Tamaam, mucaa kana gargaaruu dheexee gaafsan. Tamaam gargaaru dheeyxee namni waan biraa fudhate jechuudha. San Allaa Waantu alam. naa jaallattu Eh, mucaan san San wallaahi. san Allaa alam. Ijoollee tiyyaaf qoonqoo gootaa ilmoo daa'ima irra darbitee deemte ilmoo baay'ee takka baay'ee sagalii bas irraa naa dhiiqxaa irraa naa miccitaa irraa naa jijjiirtaa dalageetiin dhufaa saamala dalagaa deema sa'a 12 fi wayii deemetti dalagaa faxara gooteen akka nataa gizeen galees yaani mana dalaguu hin danda'u qoonquma naa gootaa soba kanatti hin dhaqe malee waan biraatiif hin dheeyne jetteeti anuu dheensisa maaliif hin duniyaatti haamee dhawaa sheenaa keessana Ati waan takka namni laal ilmoo namaa jechuun waan takka guu harkaa taate kayif duuba deebi'uu gaariidha. Galatoomi akkuma micoodhaas siin dubbisee ofeetellee micoodhaas irratti waan ijoo jiraatte kan dubbisee ofeete na dubbisiisi. Maaliif siin jeebee taa iftuu teenya an sirroorrisuu fedheetii miti. An ilmuma tana akka baatuuf hin deemu jira malee arraan tana faaxee waan isiin siin jettu dhaadattu arkeetiin waan ijoo jira. Faaxee illee waan takka siin An hin dandeessu. dhagaye birraa ta'a. Faaxeenis. Ibraahim fadhuwaa fuudhu fadhuwaa Dhaggeeffadhu. Bar dhiisu. wayiifin siin jee maaliifin siin jedhi beektaa? Faaxeenuu akka Ibraahim fuudhe quba qabdi. Naguma akkana itti waan dhiyooti malee durumaan waan biraa asitti malee suma harkaan dandeenye malee mee ilmoo ta'e kaa mee maaltu si geesse isii miti si qabdu waan takka illee waan isii ga'e hin qabu jechuudha. Kanaafuu micoorra dawali mee micoorra dawali. عزيزي المتصل ها؟ الرقم الذي Bilbicha تتصل faadha jedhama. به قد يكون Faadha مغلقا jedhamuun أو duraati غير wanta. متوفر حاليا. Mana ati geessi ni beektaa miti manaas dhaqee ilaaluun danda'a mana mana Manni amma mana nama eenyuti? dalagaa isii naqee fi bakka isiin jirtu jireenyaaf kana Ni jecha beekta. niin beeka nama sana. Manaa sana mana beekta mana eenyuti? Niin beeka. An nama nan beeku. Ee wani beekta Eh. harma saafiyaa kana. Eenyu Ni maqaa beekta maqaa yoo qabate kallattiin si geessa. Laa humaa adii ani barumaan fedhe naa himi. Kallattiin si geessa. Tamam nageessa Eeyyoo. galatoomiif tuteen an duraanis ilmuma tana hordoftoonnis maali intala Oromooti jechaa jiran dhugaadha intala Oromooti an roorroo teetiin fadhu roorroo abbaa feeteen fadhu an namaa solitti diruu haajaan qabu. Namayyuu namayyuu Tamam. namni tokko hoo. Hawwannummaan nama jidduu deemu jiruuf ka fedhee waan naan jaa malee akka ilmi namaa walitti hin buune jechuudha. Nama kanarratti samtu akka yaaduun fedhu. Tanumaafuu yaa obboleeyyan kiyya kunoo agartan faaxeen asirra baatee kunoo obboleessi kiyya asii waan taa irratti ooftii maal maal jetteetu ilmoo seentee jechuudha. Ilmoo namaa seenuun waan taatiif ilmoo tana isii dhale malee faaxee hin dhalle. Ilmoo adaadaa taatiif malee waan itti qabdu hin qabdu jechuudha. Haadhuma dhalteetu ilmoo haqatti qaba. Faaxee asumaaniin dhaamsa dhaamaaf faaxee dubbii hin taane jirta. Ilmoo teeniin fuudhaa ilmoo namaa haddaduu dhiisi iftuu haddaduu dhiisi. Tamaam. Abraahimis hin dhoysin fuudhee jira atis quba qabdaansa quba qabdaa akka ati quba qabduus niin beeka. Ati duraanuu lafa dura waan kana mijjeessu jirta sii galaa. Isiin quba qabaannaan taala si mijjeessitee Laa fuudhu isii. haalaas waan kana ka mijjeessee fuustees si anaqaan siima waan irraa dhuftee ibsuudhaas ilmoon jalaa fuudhee jettuuf hin jirtu jechuudha. Ati isiin sayyuu teeti jaartii obboleessa keetii eega inni fuudhe dhuftee kabajjee akka isiin waan kana irraanfatu eega fuudheefoo wanni godhanuu hin jirtu rabbi afur faqadeettee waan inni godhu qabda malee itti oowwiftee akka isii tana waan biraa keessa seentu godhuu deemtaa jechuudha. Wanni ilmoo isii fuutuus hin jirtuutiitii booda heeraas si qaba. Ilmoo Ilmoo isii sanii keessaa dhabatu. du'een akkuma jettu sanitti baanziila dhuftee rabxee na gubdee Laa ilmaan hin kiyya yoo dandeessu fuute hin malee dandeessu al intilleen ilmaan kiyya intilleen sun jira amma anta bilqiisaan naarse bilqiisummaan dheengadda hogguu si bira teessee birraa kanaa wali fattaalaa maal jettu an bilqiisaa takka hedduu waan qabu garuu arra ta duniyaatiif ta'isii tana arra jidduu seeneetiin jiran akka manguddootti jidduu walitti araarsu fedha garuu namichi otuman saniis baasuun fedha intalti tun intala Oromootiif musha an iftuurra roorriseetii miti iftuurra roorrisuu hin fedhu nabbuma feetirratti roorrisuu tanumaafuu ati duraan eessa jirta ka ammas baatee obboleettii tee niin jiraaf jettee asii fandaa tumtu dhaabi waan akkanaa dhaabi waan akkanaa naaf iftuudhaas adda muruu hin dandeessan ka feetan waan jettan feetan jettanillee an dumaashiitii obboleettii tiyyaas tamaam tanumaafuu duraan eessa kutte kan wanni kun hundi deemu jirtu duraan sirraafte an iftuudhaas roorrootti dhiisuu hin fedhu ilmoo sana haa baasanii dhabisiisi duniyaa an duniyaa isin dhiisutti hin jiru duraan ilmoo sanaa himanii duniyaan iftuu fuudhee kuteen naan jette duniyaan iftuu fuudhee kuteen an guyyaa san booda quban qabudha dhugoodha iftumaa qobaa jechuudha bikka geesse unoo naa himte bikka isiin jirtuu sun hin beeka saniin irra dhiisette takkanaatiiti bilqiisaa waan hin taane waan hin jeeniitiiti duraan eessa kutte kan isiin roorfamu jirtu kana faaxeen siin tuma maal maal jechuu jirtu jechuudha asii kabirraan fattaala wayisi keessaa baasuu deeme ee dhugaadha keessaa hin baasuu deeme intala tuman tanaatu intala Oromooti na harkaa taateetti isiinuu harkaa taate dhugaadha eega harkaa taateefu ilmoo tana eessa geessaniin narra dirqamaa jechuudha tamaam namni sana cinqaa jira ee micoon tun eessa geesse ilmoo namaan ijjeessan moo maaltu nama keessa jira duraan isan waan kana kayachuu haa naa himanii haa galatoomi iftu teenya galatoomi faaxeen quba qabdi duraanis faaxee quba qabdi akka Abrahaam fuudhes hin dhoysin silaa arra dhuftee jajjabeessuu qabda malee dhuftee tana gubbaadhaan madaarraan madaa ida'uu hin qabdu jechuudha. Tamaam arra sayyuutii ati nuti si jaalata inni waan fedhe ijoollee jettee fiqqabuu qabda yoo nama yaadu taateef siin jee faaxee. Tanumaafuu ilmoodhaan fuudhaas dhiisititi. Nagaa keetiin taa'i, ilmoo namaa wanni itti gootu hin jirtu. Ilmoo tana isii dhale malee ati hin dhalle, gurra si calawu. Sii galaa? Duraanuu birraa waan kiyya hunda waan jettaami jee ammallee feetu abbaan fedhes waan fedhe naa jechuudha. Anniin du'e, anniin du'e hoggaa isin mana kiyya dhuftee. Laa, nutis jechuun nuti waan jiraanuma dubbanna ammallee haqa jira. An gosummaan hin deemu, awanniin deemuun Oromummaa fi tokko. Akkumaan jeetti Harargee irraa kaasee ilaa hanga Maasha Allah. Booranaatti Maasha Allah. Oromoo dhiiga kiyyaa lammiin hundinuu Afran Qalloo fi Ituu fi Aniyya jeetiin jira. Gabaabsi dubbii, gosummaa isin ol baatee natti hin dhaattana yoo ani isii gad deebise gosa isiin tun elalleen gosa gosa Maasha isii Allah, gosti maasha Allah. isii ilmaan kiyya. Ege Tamaam, mee gosti amma isii ilmaan waa'ee kiyya mee isan isii isumaatti akkasiin gad deebisee isii mee garsiisa. san isumaatti faalfa faalfa saalfataa jechuu kiyyaaf hin siin jee. Maali, bikka kana keessa Oromoon guutuun, nuti Oromoon takka, kutaa amantattis waliin qoodnu. Nuti ilmaan abbaa tokkooti, ilmaan Booranaa, ilmaan Booranaa, ilmaan Bareentoo, nuti ilmaan tokko. Waan akkanaa kana booda, arraan booda faate taniin sii dhaamu, waan akkanaa kana, waan akkanaa kanaan amma booda asirratti hin ol been. Waan amma itti san gartaa miti isiin amma hedduu jirtana an bikka kana niin dhageeffannee ajaa'iba ijoollee na niin guura jechuu kanaan dhagahee waan ni jiru duraanuu anumaaf mijaani malee. Iftuulleen san dawwaltee na yaamte jechuudha. Koottu birraa, hin aarin, dhuga waan ati artuuf niin beeka, haqa namaa dhoysuun feetu tanumaafiin anis beekaa. Duniyaa fi kana jidduu aaraan na jira, atis naan lolteen na aarse, tanaafiin si dhoosu jira malee ani ilmoo namaa eessaan geessaa? Intala Oromoo takka akkamiin godhaa? Guyya sanuu na harkaa taate koosiin dubbisaa naan jette. Telefoona irratti dawwalle, telefoonallee siifiin kannaa hunaan jette, bikka isiin jirtu siin geessee si garsiisa naan jette. Haa galoomtuu, micoon ammaaf dalaga jirti, haqanatti himte. Iida Arfaa booda buutii nama haaree silaafis gizee dalagaa naqan baatii 5 jahafaadhaaf fudhatan, hanga afaan achittuu barti jaanii naqanii jechuudha. Iida Arafaa booda ni buuti naan jette. Hangasuu telefoonaanis dubbistee bikka isin jirtullee, bikka irraa dalagaa dheexellee hubachuu ni dandeessaa, nama biraan geessee naan jette. Haa galatoomtu, an duraanis tanumaan akka baasaniif deema. Arra galannis dachaadhaan haa deebuun isiniin jaa, hordoftoota keenya takkanaati. Birraan iccitii miccoo sun isa keessaa baasee si ganu deemaa yaa gowwaa gowwaachaa jirtanii. Ana abadan iccitii abdii iccitii na himsiisee abdii na gane san birraan seenaa. Tamaam. Addaa baafadha. Abdii iccitii san na himsiisee abdii si gane akkasuma birraan si godhuu deemaa jechaa jirtanii. Ana abadan hangaan lubbuun jirutti iccitii iftu tana teenya. himeef yoo na ganees An siin ganu habba takkallee heeraan an asii irratti roorroo ofaan jiru, sirratti roorroo ofaan jiru, haquma jiru itti himneetitiidhaas if kabajjeeni teessi. Jaartii obboleessaati malee ati beekadhu, isiin sin qabdu. Wahuma isiin haqee bakka kana keessa qabdu. An bara amma an akka Abraahim fuudhee jechuudhaas isiin quba qabdi. Maa dhooysaniidha malee an Abraahim fuudhees fuudhe tasanii isii quba qaba, isiidha haala mijjeessee san niin beeka. Dhuftee haana gaafattu malee, dhuftee haana gaafattu malee faaxeen jechuu ilmoo isii tanaan maal jetti? Duraanuma hin feeneen, gabaabdu duraanuma Abraahimii fi isii akka adda bahan feeti jechuudha. Tanumaafuu iftu, haqni abbaa fedherraan deebu nam feete haqatti nam nama haqni itti gale haqatti galchi gargaarii jira. Tun safuudha, safuuf jala mana keenyatti hin galchinu. Tanaafuu if kabaji faate, iftuu waan si goote hin qabdu. Arra silaa bira dhaabbachuu qabda malee akkumaan siin jetti iftuu teenya siifin jira. Ansayyuun ta'e inni fuudhuus rabbi hafu faqade yoo inni kasichi butaa ta'e ati mana keenyaa gadi bahuun taatu, nuti ati karra teenya jechuu qabda malee dubbii akkasii hamtuu san jaa obbole. Jaarsa kiyya ifii jaalatee fuudhee, iftuunis haati bilaal kiyyaa naaf taati yoo je na gubbat tana yoo fuudhe tana malee deebi'ee lama hafee filaa hanqa afurii fuudha yoo ifii jaalatee. Maashaallah iftuu kalas sirraa yoo ka'e. Yoo ammoo namaan na fuusise iftuu abdii deema janiitiin itti himanii hin haasidummaan jaarsa kiyya fuusisan, tan namni fuusisan akkaan itti jalaa ari'u anaa beeka. Iftuu teenya. Jaarsa kiyyan qool jaalannoo anaa takka beeka. Taniin si gaafadhu jira. Siifi duniyaadhaas atilleen amma jette naaf duniyaan waliin nagamna ballee obboleettii yaa jette isinii walittiin isin araarsa. Isiidhaas dhaqeetumaan itti himee dhugaa walitti isin araarsa, isin obboleeyyan, tamaam. Ittiin dubbadha, nagaan isin jidduu yaadan mallee an duraanis wal lolchiisuu isin walchiisuu ilmoo tana naa himaa fi miciyyoo tana naa himaa fi malee, tamaam. Sanuu isin wal lolchiisuu osoo isin walitti hin buunumaan isin jidduu baafadha jeeti. Amma kun ati dhugumaan naa himte, galatoomi, galanni kee hin badin. An tana tana rakkoo jirtu takkanaati faaxee fi soniin hin dhaamu. Arra silaa kabira dhaabbattu irra duulu jirtaa jechuudha. Akka amma ati niin beekaa Abraahim akka ateettu kanan jau faaxee Abraahim jaartii isaa du'arraa beeka, jibbee isii irratti hin fuune. An akkaan beekutti Abraahim dubbise yoo na kaadillee fedhu ana kaadu rabbii isaa harka dubbiseetiin jira. Abraahim illee maal jennaan, aboo an haadha ilmaan tiyyaa irraan ka'u naan jee jiran. Innu yoo amma beega birraan akkamitti waan kana laaqa jee waan fedhe haasoo illee san dantaa isaati, an haqa jiruun dubbadha. Ani jaartii haadha ilmaan kiyyaa irraan ka'u an sanumaan ni jechuurra yoo waa jettuun kutuurra jira malee an haa iftuun tiyya iftishiin tiyya naan jeellee. Dabruun taatuu naan Maal jechuudha. inni maa dubbachuu ol ba'ee dubbistee Haa dubbatu, akka inni dubbatus naa godha, boo beehi dubbadhuun jaan isaas. Tamaam, inni yoo viidiyoo sirratti deemtu arge ilmoo anfaate Abraahimummaa sirraan ooluutiti. Ati jaartiin duraanuu jaartiin obboleessaa naman feetu tun beekamaadha, tun heera waan inni keessa dhukkuba sammuutii jedhan takkanaati. Obboleessa obboleettiiti jedhan haqaan sii maatiti kalaxa keessa deemu jirta. Ilmoo obboleessii keetii asitti waan irraa goitu hin jirtu, koottuti isi cinaa dhaabbadhuun siin jaa. Takkanaati iftu teenya hangaan amma dura sitti aaree akkamitti ilmoo tan micoo tan naan inni jeelle galatoomi duniyaa fi isiis isin jidduu hin fixa. Takkanaati gaa obboleeyyan kiyya, isinitti illee dheeranne. Tamaam, isinitti illee dheeranne. Rabbi takkallee kheyrii haa godhu. Faatee asumaan dhaamsa sii dhaame. Faatee, waan kana keessaa dhaabbadhu. Arra isii tana koo gargaari malee waan hin taane haasawini. Takkanaan isiniin jaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nageen nu jiraadha, hordoftoota keenya. Insha Allah, nagaa malee rabbii hamtuun irraa haa qabu.